Abdii boru, abdii boru, si khatti waru dhaloota qarroo. Daa'imni xichu namuu foon bichu biyyaa fagoo bara haa irra wal garroo. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Akkam jirtan ijoollee qaqqacalee hordoftoota OBN Gaammee kan daawwachaa jirtan qophii Abdii Boruuti. Qophichaa wajjin kan isin faana turu an Mayiraa Ammannuuri. Har'a ijoollee mul'ata guddoo qaban Abdii Boruutiin harkaa qaba. Laaltu xixiqqoodha garuu jechi isin fayyadamtu gurguddaadha. Manguddoodha jettaan nu eebbisuu deeman mee eebbaan nu eegala. Hayyee hayyee, waaqoo uumaa, waaqoo uumamaa, gurraacha garaa garbaa, leelboo garaa xaliilaa, tokkicha maqaa dhibbaa, waaqa shanan gadaa Oromoo, waaqa sagalan yaa'ii Borona irraa gara nu oolchi. Oolchi. Hamtuu nurraa qabi. Qabi. Xiqqaa nu guddisi. Guddisi. Guddaa nu bulchi. Bulchi. Wallaalaa nu beeksisi. Beeksisi. Beekaa nu tursiisi. Tursiisi. Barri roobaa nagaya. Nagaya. Gadaan kuufaa gabbina. Gabbina. Gabbisi waaqi. Horaa bula. Ati waaqa ardaa, waaqa abbaa, kan mi'ee bokkoo, kan dibbee dhugu, kan garbaa aannoo, waaqa Oromoo, ati nu dhage. Dhaga'i. Dhageettu nu awwaadhu. Awwaadhu. To'olii olitti nu hanqisi. Hanqisi. Sagadii gaditti nu hanqisi. Hanqisi. Jaarsi nagaya. Nagaya. Jaartiin nagaya. Nagaya. Ilmi nagaya. Nagaya. Intalti nagaya. Nagaya. Barsiisaan nagaya. Nagaya. Barsiistuun nagaya. Nagaya. Barataan nagaya. Nagaya. Barattuun nagaya. Nagaya. Finfinneen Oromiyaa nagaya. Nagaya. Oromiyaan nagaya. Nagaya. Afrikaan nagaya. Nagaya. Horaa bula. Biqilli aduu yoo dhabe hin guddatu ni daba. Jallinaan guddannaan siin diriiruu ni jaba. Xiqqeenyaan diriiraan guddate taa'utu baajaba. Qaceelloon ganama dafaa dhaqqaba. Galatoomaa, ulfaadhaa, waan ajaa'ibaatti arguu jirtanii arraan tana waan adda ta'e tokko isinii dhiyeessuuf hin deemu. Mee maaliif dhuftan arra na bira? Oromoo barsiisuuf. Oromoo wajjin wal baru. Tole, mee Oromoo wajjin wal baraa maquma keessan irraa ka'a. Gullallee Shamshaddiin Ammee Abdii Umar Haajii Luucoo Dhaayee Biiltaa Garasuu Diimaa Aalaa Qalloo Bareentoo Oromoo. Tole. Galaan Shamshaddiin Ammee Abdii Umar Haajii Luucoo Dhaayee Garasuu Beettaa Aalaa Qalloo Bareentoo Oromoo. Gullalleedhaa fi Galaan Shamshaddiin irra deebi'ee baga nagayaan dhuftan. Baga nagaan dhufte. Galatooma. Mee ammaan tana gaa isin akkanatti Oromoodhaan wal bartan. Tilana himuu maaliif barbaachise mee maqaa keessan? Waan namni hundi nu baru. Tole, haa waliin beekni ni jira. Mee akkam jettanii mee siree obboleeyyan waliin beekni fa'aa jira. Akkam wal barsiiftan? Akkam nagaa jirtu ilmaan Oromiyaa, tokko osoo naafin kan ba'an gadiyaa, kan kaabaa fi kibbaa hundumtuu nagaya, nageenya eeggadha, hundaanuu wal taya. Ilmaan abbaa tokkoo taanee osoo jirru seenaa wallaaluudhaan kan namaa jijjiiru, aadaa keenya dhiifnee kan namaa ijaaru, amboo ofiis goonee wal miidhaatoo jirru, maali haalli akkanaa aadaa ofii jijjiiru? Maali haalli akkanaa aadaa ofii jijjiiru? Laalaa wal ilaalaa, fuulli keenyaas tokko, seenaa yoo qorannees abbaan keenyaas tokko, seenaa gabroonfataa ol qabuunis rakko, aadaaf afaan keenya dhabuu qabuun miidhaa tokko. Meekaa wal baraa warri biyyaaf rokko, een akka jeeqaa jiru addaan baasi abbooko, een akka jeeqaa jiru addaan baasi abbooko. Ani siin jaaladha, atis na jaalatta, seenaa keen qoradha, atis koo qoratta. Ankooti barsiisee, atis na barsiista, ani si kabajnaan maaliif na tuffatta? An of baruu kiyyaaf maaliif of sassatta? Atis yoo of barte maaltu sitti hir'ata? Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Mee waa'ee gootoowwanii maal beektan? Mee gootoowwan Oromoodhaa? Waan dhaammatan qabu gootuuwwan kaleessaa kan haqamuu hin qabne sammuu keenya keessa. Dabaree dhalootaa barruuleen magarsaa hogguu haa yaadannu Haacaaluu Hundeessaa. Gootuuwwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne kan biyya nuuf kennen kennaa adda addaa hin qabne takkittii lubbuu fi tan jijjiirraa hin qabne warri biyyaaf je'ee ofiif biyyee ta'e warri ofiif dhabamee qabsoo asiin ga'e warri qabsoon haqaa isaaniin daraare warri lafee isaanii sabboonummaan ijaare warri lafee isaanii sabboonummaan ijaare warri ofiif du'anii qabsoo jiraachisan lammii abdachiisuuf kan diina nyaasisan. Lammii abdachiisuuf kan diina nyaachisan. Atoo waa jechuu deemta? Tokko lamaa miti hunda yaamnee finnu kaan fakkiif kakkaafne kaan galmeeffaa dhiifnu kaan fakkiif kakkaafne kaan galmeeffaa dhiifnu. Taaddasaa fi Baaroo Bariisoof Gammadaa Elemoo fi Mul'is Bariisoo fi Dhadha. Gaaddisaa fi Bareentoo Daddafaa fi Galaan gootummaaf gammachiis Booruuf Fuutoo Caalii jaallattoota haqaa gootuuwwan qaqqaalii. Magarsaa fi Baalchaa Caccabsaa fi Waggaarii Murannee fi Murree Murataa fi Marii nu duraa mul'attan galgalaa fi barii nu duraa mul'attan galgalaa fi barii. Lalisee fi Jookii Jamiilaa fi Saartuu Aashaa fi Kuulanii Baddanneef Daraartuu Iftuu fi Waarituu Leensaa fi Ayyaantuu murattee kan hin kufne kan akka hawwituu dhiiraa dhalaan qabu kan biyyaaf of laatu dhiiraa dhalaan qabu kan biyyaaf of laatu irra aanaaf Abbishuu Falmataaf Leenjisoo Suleymaanii fi Aadam dhaammannoof eebbisaa Suleymaanii fi Aadam dhaammannoof eebbisaa labata biyyaaf kufee seenaatu leellisa dabareen dhaloota seenaa keessan ibsa dabareen dhaloota seenaa keessan ibsa raammisii fi raayyaa hundumaaf falmata roobaa fi raammisii gullalleef jaallata roobaa fi raammisoo gullalleef jaallata dhiigni keessan baanaan seenaan nu gaafata. Meegaa asuma jennuutiin gamana isin deebisa. Oromoo irraa kaaneetti akkasi gootatu qabnee dhufe eessa dhalattan? Ani Asallattiin dhaladhe. Atoo? Ani immoo magaalaa Qullubbii. Bakka isin lachuu. Ani Asallattiin dhaladhee Hararii guddadhe. Hararii guddatte. Amma eessa jirtan? Finfinnee. Finfinnee jirtan. Waa'ee biyyaa kana hoomee maal jettan? Biyya tanaa mee waa jaan? Beeytaa biyya gaarii teessoo Oromiyaa biyya abbaa kiyyaa handhuura Oromiyaa shaggari kunnoo teessoon biyya abbaa kiyyaa biyya tufaa munaa biyya galaanii fi gullallee biyya haadha tiyyaa kan ittiin dhaladhe shaggarii fi inxooxxoo eenyutu wallaale shaggarii fi inxooxxoo eenyutu wallaale. Shaggarii fi inxooxxoo fakkeenya godhannee sandaroon hojjechuuf ofitti amanne hammeenyaa jibbeensaa sammuu keessaa baafnee biqiltuu dhaabbannee sirri kunuunsine Finfinnee haa guddifnu Niiyorkii caalchifne Finfinnee haa guddifnu Niiyorkii caalchifne. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Waa'ee Oromoo tanoo maal jettanii waa ja'a kaate qeshoo sagaleen teessan tun akkana namatti tolti. Yaa ilmaan Oromoo ilmaan sababarraa kan irraa dhalattan uummata jaalala hundumaa hammatee oolee waliin bula jabaadhu lammii koo kanaatu siif mala jabaadhu lammii koo kanaatu siif mala. Oromoo lammii koo lammii gaafa rakkoo gaafaan daa'imaa kan naaf ta'e hirkoo baradhee barsiisuuf fidadhe mudhii koo keessaanuma baanaa barnutis gaaf tokko keessaanuma baanaa barnutis gaaf tokko. Yaa lammii koo gaarii lammii kaayyoo guddaa qabda dimokiraasii abbaa sirna gadaa kan ittiin mari'attu caayaa keetii oda rabbiitu siif kenne mee maal dhaba qabda jabaadhu eeggadhu qabeenyi kees guddaa. Tole galatooma. Haya Oromoon gaa qabeenyaa warra badhaadhee biyya qabaa, qabeenya qabaa, aadaa qabaa, afaan qabaa, sirna gadaa qaba. Waa'ee gadaa Oromoo maal jettan? Oromoo gadaa qabaa kan ittiin bulanii dimokiraasii dhugaa kan isaan qabanii mirga uumaa hundaa kanaan eeggatanii gaddaa fi gammachuus waliin dabarsanii gaddaa fi gammachuu waliin dabarsanii yoo akka tasaallee walitti bu'an miidhama tokkollee walirraan gahan gumaa wal baatan gadaaf dhiyeessanii lubbuun takka baanaan lammatan dabalan lubbuun takka baanaan lammatan dabalan. Ajaa'iba gootan. Tole meeqa baratta? Kutaa amma 3 fixeen 4 darbu jira. Amma 3 fixee 4 dabartee jirta. Barumsa kee ni jaalattaa beekta? Waa'ee barnootaa mee daa'imman akka keessanii warreen boru biyya tanaaf abdii ta'an ergaa akkamii qabdu waa'ee barumsaa? Kaa'aa ni barannaa biyyattii guddisna. Biyyattii misoomsuuf abdii firraa qabna. Kaanee haa barannu hundaan lafaa kaanee aayyoo fi abboodhaas ol gargaarsifannee qorraafannaa balleessuuf hafaatiidhaas dhiisne wallaalli dukkanaa balleessuudhaaf kaane wallaalli dukkanaa balleessuudhaaf kaane harqoota gabrummaa ofirraa lafa keenye waaroo wallaalummaa ofirraa mulqine gufuu wallaalummaa ofirraa buqqaafne kaanee haa barannu harka ol qabanne kaanee haa barannu harka ol qabanne. Kaanee haa barannu harka wal qabanne. Tole egaa kaatanii hogguu barachuu deemtan barsiisaan ni jira. Mee waa'ee barsiisaadhaa sagalee tanaan akkamitti ibsitan? Barsiisaa koo abbaa biyyaa barsiistuu ta'u haadha biyyaa yaa qarayyoo ija tiyyaa galma gaarii kaayyoo tiyyaa yaa hundeessaa jiruu tiyyaa rabbi xaanee sinaaf wayya gaaddisa koo yaa barsiisaa kiyyaa olii gadi joortee jiruu teenya yoom boqottee yaa barsiisaa keenya ciiftee kaatuu siif jireenya ciiftee kaatuu siif jireenya subii kaatee nullee kaafte dukkanarraa ifa nu baafte wallaalummaa nurraa kaaste qubee baddeef nuuf deebiste. Hojiin tantee ifa baate arra dhugaan nu boonsite. Hojiin tantee ifa baate arra dhugaan nu boonsite. Tole hayagaa waa'ee barsiisaa abdii biyyaa tana qaruu dhaloota boruuf hegeree biyya tana ceesisuu danda'u barsiisaa too arraan tana bu'uura kaa galatoomi barsiisaa jennaani itti aansuudhaan gaa biitti nogguu beekumsaan qabeenyaan barumsaan ijaaramte ammas wanti ijaaramtu nafee jira maal inni? Raayyaa ittisa biyyaa warri dhugaan taatan gaachana biyyaa ta'uuf kan lubbuu kennitan sabaaf sablammootaa hundaa kan jaallattan seera biyyattiidhaa hojiirra oolchitan galatoomaa jenni asham akkam jirtan galatoomaa jenni asham akkam jirtan yaadannoo haa goonuu kanneen wareegame bilisummaan teenyaas kan lubbuun isaa darbe siidaa haa ijaarruuf lammii kootiif dhaame jannataa kennuuf rabbumaan nu uume jannataa kennuuf rabbumaan nu uume. Abdii boru si khadii waru dhaloota qarroo daa'imni kichu namuuf oombichu biyyaa fagoo bara haa irra wal garroo biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Haaya mee goonni gootuuwwanii eenyusi? Hacaaluu. Hacaaluu Hundeessaa. Haaya amma eenyu jare? Anaaja. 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 Hee. Anaaja. Anaaja. A'aa. Anaaja. Anaaja. Isaa jaa. Haa jibe. Goota gootawwanii yaa Hacaaluu Hundeessaa kan hundi jaallatu caalchisee mataasa kan diinni sodaatu kan jechi rasaasa gabrummaa mancaaf ta'e hundaatu si faarsa of biraa si dhabuun garaa koo bobeessa abshir haa guddadhu dhiiga kee nan baasa abshir haa guddadhu dhiiga kee nan baasa. Waggaa lama geenye bar eega si dhabne hangammaanii duute bar nutti hin fakkaanne bar ati yoo duutees kaayyoon tee hin hafne qeeroo galmaan gahuuf bar mudhii hidhanne qeeroo galmaan gahuuf bar mudhii hidhanne imaanaa goototaa ati nun dhaalchifne kaayyoo gabroonfataa gubnee balleessine nagaan nuuf boqodhu hacee koos hin jenne nagaan nuuf boqodhu hacee koos hin jenne. Mee maantan wayin isin gaafadhaa isin hogguun isin laala xixiqqoodha malee nama gurguddaadha na dura dhala ta'uu hin dhabdan isin na duraa isin haa dhalattan na dura dhalattanii tole maal jettan ergaa qabtanii? Mee akkam jettan? Mee bitamuu dhiisaa uummataaf hojjedha seenaa babbareedaa boodaaf ol kaayyadha namni kaayyoo hin qabne jiraatus du'aadha yoo hojjette biyyaaf akka maandeellaadha yoo hojjette biyyaaf akka maandeellaadha. Nutis goota qabnaa kan maandeellaa barsiise biyyoon Oromiyaa gootota magarse Taaddasaa Birruutii kan maandeellaa barsiise yoon kana qofa ree hedduudha magarse sirri dhageeffadhu kan diinaa harcaase Oromiyaa badhaasuun isaaniif nu geesse. Biyya Abdiisaa Aagaa biyya Taaddasaa Birruu biyya Maammoo Muzammir biyya Hagarii Tullu biyya Heeramaaram Gammadaa biyya Elamuu Qilxu biyya Oliiqaa Dingil biyya Waaqoo Guutu biyya Oliiqaa Dingil biyya Waaqoo Guutu. Biyya Bakar Waaree biyya Baaroo Tumsa biyya Guutamaa Hawaas biyya Guddinaa Tumsa biyya Abbishee Garbaa biyya Alamuu Qixxeessa biyya Eebbisaa Addunyaa biyya Hacaaluu Hundeessaa biyya Eebbisaa Addunyaa biyya Hacaaluu Hundeessaa. Biyya Hussein Bunee biyya Hayilee Fida biyya Aliyyii Cirrii biyya Jaarraa Abbaa Gada, biyya Haajii Adam Saaddoo, biyya Nadhii Gammada, biyya Roobaa Gammachiis, biyya Hawwituu Rooba, biyya Galaanii fi Gullallee ilmaan Abbaa Gada, gootota akka isaanii ta'a hin nyaatin hawaada. Gootota akka isaanii ta'a hin nyaatin hawaada. Galatoomaan isin jaa maqaa daawwattoota qaqqacalee daa'imman akka keetii kan biyya keessaa fi biyya alaa ta'anii bikka bikka isin hordofaniinu irra deebi'eetiin ammas galatoomaa isin hin jaa. Mee Oromoo keessatti egaa abbootiin teenya teessoo qaba. Mee teessoo abbootii keenyaa akkamitti ibsitan? Yaa teessoo abbootii yaa tan nuuf handhuraa kan keessa jiraattan hundi wal gargaara. Imaanaa abbootii kan hayyuu nu dura kunuunsaa eeggadhaa saamtuu saamtotarra. Tole, isin lachuu Galaanii Gullalleedha. Isin lachuu warra Finfinneeti. Waa'ee Finfinnee yookaan handhuura Oromiyaa tan akkam jettame? Finfinneen handhuuraa handhuuruma teenya, lafeen ijaaramtee lafee abbaa keenya, meeqaa itti dhume eegaa lammiin teenya, qorachuudha qaban kanneen diina keenya, Finfinnee tuttuquu dhabamuudha bari. Maqaa biraa yaamuun hin dandeenyu bari, kan bara 150 kan nuun gabroomsani, kan waan dhageenyu namoo haa beekani. Kan waan dhageenyu namoo haa beekani. Tole, barri amma jiru tan kun gaalaal bara daa'immanii, bara daa'imman hawwii mul'ata qaban karaa fuula duraatti ittiin ceesisan miidiyaa qaamni irra gabbaanii ittiin taphatan. Barri kun bara maali? Bara gammachuu. Jumee Waajii. Yaa bara gammachuu, yaa bara guddinaa, yaa bara jaalalaa, yaa bara ulfinaa, bara dimokiraasii, bara walta'inaa, harka wal qabannee walumaa sossoona. Gadaan keenya tolee Finfinneetti irreeffanna. Gadaan keenya tolee Finfinneetti irreeffanna. Barri hamaan dabree gammannee jarana, meeqaa ililchaa tokkummaan kun humna. Meeqaa ililchaa tokkummaan kun humna. Barannee barsiisuuf Finfinnee seenneerra. Barannee barsiisuuf Finfinnee seenneerra, gabroonfataan jibbuus seenne keessa jira. Siidaa goota keenyaa keessatti ijaarra. Keessatti haa dhaabnu yaadannoo bara bara. Keessatti haa dhaabnu yaadannoo bara bara. Tole, dhaloota caayaa jala guddifnee gaaddisa dhaloonni jalatti wal gahee walirraa baratee wal barsiisu amma dhaabuun gaaddisa boru maal jettan isin waa'ee kanaa? Waldiyaa dhugaadhaa yaa gaaddisa boruu, kan saba jaalatee borullee gargaaru, kan rakkataa keenyaa rakkoo irraa furu, sirriitti qabannee waliin haa hiriirru. Sirriitti qabannee Waliin haa hiriirru. waliin haa hiriirru. Galatooma. Biqilli aduu yoo dhabe hin guddatu ni daba. Jallinaan guddannaan siin diriiruu ni caba. Xiqqeenyaan diriiraan guddate taa'utu baajaba. Qaceelloon ganama dafaa dhaqqaba. Eenyuun nu taphachiisame takka hoflitu ijoolleen isin daawwachaa jirti? Ishi. Mee maal ittiin ta'e hofalchiiftame? Deemime. Hibboo. Hibbaka. Hibbaka. Tokko lafa liqxe, tokko kofee ciise, tokko taalee bade. Marga. Miti, hin arganne. Lafa. Hin arganne. Nan qoradha nan soqadha. Qoradhu soqadhu. Ala gala moo mana gala? Ala gala. Shinti beetii keessa gala. Hin nyaatamoo moo hin nyaatamu? Hin nyaatamu. Dhagaa. Hin arganne. Bishaan. Biyya naaf bishaan. Hin arganne. Biyya naaf kenna. Biyya siif kennu. Harargee fudhadhu. Hin barbaadu. Ameerikaa fudhadhu. Hin fadhu. Ciroo fudhadhu. Hin barbaadu. Adaamaa fudhadhu. Hin fadhu. Finfinnee handhuura Oromiyaa fudhadhu. Finfinnee handhuura Oromiyaa argadhee maalaan dhabaa. Anaaf dhadhaadhaan faffaatu, siif faandoodhaan faffaatu. Finfinnee si dhaqee tamboo si naqe, gaaraan si dhaqee daaraa si naqe. Qobboo balbalaa ta'e fardeen sitti haa rigattu, xuwwee galgalaa ta'e nadheen sitti haa rigattu. Gufuu gugguftuu jala bahe, osoo dhudhuuftuu ganna bahe, handaqii irra ciisi, albaaxii gadi dhiisi, hundee bigiraa nu waliin fira, fardiin dannabsu kana caala si narrabsu, waraabessi si haa liqimsu. Deebiin isaa kan lafa lixu ficcaan. Takka. Kan kufee ciisu udaan, kan utaalee badu immoo dhufu. Daawwattoota OBN Gaammee ijoollee qaqqacalee kan daawwachaa turtan qophii Abdii Boruu obboleeyyan lamaan Galaanee fi Gullallee Shamshaddiin. Isaan wajjin turtii taasifnee ammallee karaa toora bilbila keenyaatii fi toora ergaa gabaabaa keenyaatiin daa'imman akkanaa dhaloota abdii biyya nu biraan gahaadha. OBN Gaammeen kan ijoolleen teessan afaan aadaa safuu sansakkaa ittiin barattudha. Kanaafuu qophii Abdii Boruutiin daa'ima mana manatti dandeettii addaa kalaqa addaa ta'a akkanaa tana nu biraan koottaadhaa balbalti teenya banaa har'aaf kan wajjin turre ijoollee lameen ajaa'ibaa tana torban ammaas nama biraa qabaddeetiin dhufa hanqasittuu qophiilee OBN Gaammee tanafti wajjin bashannana gaarii. Nagaatti. Abdii Boruu, Abdii Boruu, si khadii waaru dhaloota qarroo. Daa'imni kichu namuu foon bichu biyyaa fagoo bara haa irra wal garroo. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo.